Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanneerraa oduu waliin aan Habtaamuu Saameelii oduu ijoonan eegala. Konferaansiin dhaabbattummaa 8ffaa dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo waxabajjii 8 irraa eegalamee magaalaa Adaamaatti taa'amuuf qophii xumuraa jiran itti gaafatamtuun waajjira raadiyoo giddu galeessaa Aadde Adaanech Abeebee. Oduu biyya alaatiin immoo waraanni Raashiyaa Siiriyaa ganda Zaardaanitti boombii darbeen namoonni 44 du'an. Kunneen oduu ijoo keenya turanii bal'ina oduu immoo istiidiyoo Finfinnee irraa daawwannee walitti deebina. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenyaa attam jirtu Ambilisee Ranaati istuudiyoo OBN Finfinneetti argamurraan oduuwwan yeroo kanaaf jennee isinitti hima. Konferaansiin dhaabbattummaa 8ffaa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo waxabajjii 8 irraa eegalee magaalaa Adaamaatti taa'amuuf qophiin xumuramaa jira jedhan itti gaafatamtuun waajjira dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo giddu galeessaa Aadde Adaanech Abeebee. Konferaansii kana irratti imala haaromsaaf kallattii qabsoo gara fuula duraatu xiinxalamaa Caalaa Barakaa gabaasa dabalataa qaba. Konferansii dhaabbattummaa dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo 8ffaa magaalaa Adaamaatti waxabajjii 8 irraa eegalee guyyoota 3f taa'ama. Qophii konferansichaa ilaalchisee OBN'if ibsa kan laatan itti gaafatamtuun waajjira giddu galeessaa dhaabbata Dimokiraataa Uummata Oromoo Aadde Adaanech Abeebee konferansiin kun waltajjii qabsoo haarawaa abdiin egeree fayyadamummaa uummata naannoo fi biyyaa itti oofamudha jedhan. Haaromsi keenya eessa akka ga'e konferansii qoratuu fi injifannoowwan keenya fi hanqinaalee deemsa keenya keessatti nu qunnaman addaan baasee imala qabsoo gara fuulduraa keenya konferansii akeekudha. Dhaabbanni Dimokiraataa Uummata Oromoo dhaaba waltajjii qabsoo keessa jiru sirriitti adda baafatee qabsoo cimaa keessoo isaatti geggeessuun of sirreessaa dhufeedha kan jedhan Aadde Adaanech konferansii 8ffaa kanaan imala qabsoo keessa jiru xiinxaluun kallattii qabsoo fuulleetu kaahamas jedhan. Daandiin imala haaromsa keenyaa amma ifa ibsuu jalqabeera jennu kun hin jalqabame malee galma gaheera miti. Galma gurguddaatu nu hafa. Kanaafuu konferansii kanaan hanqinaaleen keenya ammas sisirraa'uu qaban maal akka ta'e ifatti kaasuudhaan marii gaggeessuudhaan marii kanaan immoo kallattii qabsoo gara fuulduraa akeekuudhaan qabsoo itti aanuuf qophaa'uun waan nurra jiraatuuf konferansii qophaa'eedha. Kana malees qabsoo kiraa sassaabdummaa irratti godhamu uummata hirmaachisuun ilaalchi misoomamaa akka mo'atu gochuu fi sochii paartilee morkattuu maqaa Oromootiin biyya keessaaf alaatti qabsaa'an waliin dantaa uummataaf hojjechuu irratti miseensi hubannoo akka qabaatu ni mari'atamas jedhan Aadde Adaanech. Konferansii kana irratti sadarkaa haaromsi irra jiru hanqinootaa fi ciminoonni jirus dhihaatee irratti mari'atama. Rakkoo keessoo dhaaba keenyarraa kan maddan ilaalchawwan tokkummaa keenya diigan isaan irratti maaliif akkamitti akka uumamaa jiran addaan baasnee isaan irratti mari'achuu olaantummaa seeraa eegsisuu irratti sadarkaa irra jiru addaan baasnee isarratti qorannaa keenya cimsuudhaan buqqaatii uummataa dararamuu uummataa wajjin dhimmoonni ammas asii achitti nu qunnaman waan jiraniif kan akkanaa kana dhaabsisuu fi shirri diinni adda addaa xaxus addaan baasnee beekumsaan hoogganuu qabsaa'uun hundi keenyayyuu waan nurraa eeggamuuf achirratti sirriitti mari'achuutu nurraa eeggama. Gaggeessummaan keenya sadarkaa maalirraa akka jiru gaggeessummaan keenya waggaa jennu gaggeessaa muraasa irratti kan rarra'u akka hin taane siistamni guutuu akka socho'uu danda'u gaggeessaan keenya sadarkaa gandaarraa hanga naannootti sadarkaan inni irratti jiru sirriitti qoratamee konferansii kanaan adda bahetoo kallattii qabsoo fi sirreeffama itti aanu akeekuutu irraa eeggama. Tokkummaa keessaaf alaa cimsuun fuula keenya hojiilee diinagdee fi hawaasummaa uummata tajaajilan irratti fuulleeffachuun imala haaromsaa milkeessuuf ni hojjetamas jedhan. Konferansii kana erga gaggeessine irratti waliigallee kallattii qabsoo gara fuulduraa akeeknee baaniin booda uummata keenya qixa sirriitiin tajaajilu rakkoo bulchiinsa gaarii hiikuu rakkoo misoomaa bifa adda addaatiin karoorfameetoo yeroo barbaadametti hojjetamaa hin jirre hojjechuutti fuula keenya deeffachuudhaan duuluu gaggeessummaa keenya humna raawwachisummaa keenya sirriitti cimsinee tokkummaa keessoo keenya tokkummaa uummata Oromoo tokkummaa sabaaf sablammoota wajjin qabnu eegsisuudhaan imala haaromsa keenya
fullaasisuutu irraa eegama jechuudha. Boqonnaa qabsoo dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoon eegalamee sadarkaa biyyaatti jijjiirama mul'isee cimee akka itti fufu kallattiin koonferansichaan ni kaa'amas jedhan. Namoonni 2,000 ta'an koonferansicha irratti ni hirmaatu jedhamee eegama. Daldaltoonni ragaalee hojii fi rakkoolee qabnaa jedhan dhugaaf jaalala biyyaa irratti hundaa'uun guyyaa kibxataa akka dhiyeeffatan daayirektarri olaanaan abbaa taayitaa galiiwwanii federaalaa obbo Umar Hussein himan. Abbaan taayitichaa hawaasa daldalaa waliin mari'ateera. Kibree Zalaalam dabalata qaba. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed abbaan taayitaa galiiwwanii federaalaa hawaasa daldalaa wajjin mari'achuudhaan hojii sassaabbii galii irratti iftoomina jiru cimsuu akka barbaadu kallattii kaa'uun isaanii ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan abbaan taayitaa galiiwwanii federaalaa waltajjii marii hawaasa daldalaa wajjin qopheesse. Daayirektarri olaanaa abbaa taayitaa galiiwwanii federaalaa obbo Umar Hussein daldaltoonni ragaalee fi rakkoolee qabna jedhan guyyaa kibxataatti akka dhiyeeffatan waamicha dhiyeessaniiru. Hundi keessanuu itti gaafatamummaadhaan waan itti amantan fudhachuun waan sirreeffamuu qabu sirreessuun ragaa keessan akka dhiyeeffattan feena. Ragaa fi dhimmoonni dhiyeeffatan dhugaa fi jaalala biyyaa irratti hundaa'uun ta'uu akka qabus eeraniiru. ዋናው ግብር ከፋዩ በራሱ አምኖ መክፈል አለበት ነው። ይሄ ነው ኢንከሬጅ የምናደርገው። Kaffalaan gibiraa waan ofiisaa itti amane akka inni kaffaludha kan nuti jajjabeessinu. Mariin keenya dhugaa fi jaalala biyyaa irratti hundaa'uudhaan wal amansiisuudha malee mormiif miti. Xiyyeeffannoon hojichaa hawaasa daldalaa wal amanamummaa jiru cimsuun galiin biyyaa akka guddatuu fi ogeessonni shallaggii fi sassaabbii gibiraa irratti danqaa ta'an jiraannaan daldaltoonni saaxiluu akka qaban obbo Umar hubachiisaniiru. Dargaggoonni naannoo Sumaalee Itoophiyaa irraa buqqifamanii bulchiinsa magaalaa hoolataa qubsiifaman rakkoo jireenyaatu nu mudatee jira jechuun komatan. Rakkoo jedhamee furuuf qaama dhimma ilaallatu waliin mari'atameera. Asfaaw Lammaa. Dargaggoonni naannoo Sumaalee Itoophiyaa buqqifamanii bulchiinsa magaalaa hoolotaa qubsiifamanii jiran deeggarsi nu qaqqabaa jiru gahaa miti waadaan nuuf galames kabajamaa hin jiru jedhu. Lammiidhaaf jedhanii fooxaa takkitti qaban lammiidhaaf jedhanii uummanni keenya arjoomaa ture. Nuti arra rakkoo gartee qabeenyaa sodochi qabnu kunis qalamee dhufe maqaa Oromummaatiin buqqaane jirra. Maqaa Oromummaati malee qabeenya laallu maqaa Oromummaa kanaan buqqaane lammiin teenya nu fudhatte. Ruuza kiiloo 15 baatii takkanuma nyaata ganamaa galgala misaa laaqana hiraata ni nyaata. Zayitii liitira takkaan baatii takka ni jiraata. Lammii irratti nu gatanii rakkoon guddoon nu mudachaa jirti jechuudha. Akkatti oole abbumaa beeka akkatti buluus abbumaa beeka. Mootummaan waada nu seene qaba. Mootummaan naannoo Oromiyaa nuti waada nu seene qaba. Waada nu seene san galmaanis nu geenye. Hawaasa buqqa'ee dandamachiisuuf deeggarsi akaakuudhaan dhiyaatee hanga yoona tilmaama qarshii biiliyoona 3 olii yoo ta'u qarshiidhaan hirmaannaa hawaasaaf mootummaa dabalatee biiliyoona 1.3 ol baasii ta'eera. Ammas fedhiin tajaajilaa jiruu fi humni jiru wal simuu dhabuun iddoo tokkotti qaawwi uumamu komee kaatus carraa argametti fayyadamuun waan barbaadamu bira ga'uuf obsiif cimanii hojjechuun barbaachisaadha kan jedhan walitti qabaa koree deeggarsaa kan ta'an Dr. Abarraa Dheeressaati. Nama miliyoona tokkotti dhiyaatu ituu waaqayyoon na gargaaru nam tokkotu nyaataa hin du'in nyaata dhabeetu hin du'in ammaa jiraataniiru. Jiraata yeroo jennu jireenya nam tokkoo mana isaa keessa jiraatu jechuu keenya miti. Namni qamadii bichaa nyaatee jiraachuu hin danda'u. Daakuu bichaa jiraatee nyaachuu hin danda'u. Ruuzii bichaa nyaatee jiraachuu hin danda'u. Hin beekamu. Haa ta'u malee wanta danda'ame godhamee hamma ammaatti nama baay'ina isaa amma ga'u kana asiin geenyeera. Wal utumnee wal kabajnee yoo deemnee hojjenne malee rakkina keessaa hin baanu. Mootummaan immoo waggaa 5-6 nu wajjin dhaabatee nu gargaara innaa yaddan immoo innis hin ta'u. Mootummaan karaa gubbaatiin buusuu hin danda'a kan fuudhee deemu sin. Karaa isinitti agarsiisa kan deemu sin. Kana gochuudhaaf hojjetamaa jira. Garuu rakkinni hin jiru jechuu hin dandeenyu, qaawwi hin jiru jechuu hin dandeenyu, garuu wal dandeenyee wal kabajnee wal gargaaree rakkina keessaa baana. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa hoolotaa Addee Gannet Bayeechaa rakkoowwan mudatan bal'aa ta'uurraan kan ka'e furuuf kan yeroo fudhatan ta'uu eeranii mootummaan waadaa galee guutuuf kan hojjechaa jiruu fi kanaafis obsaan waliin hojjechuun barbaachisaa ta'uu himaniiru. Oromummaan uumaadhaan kan arganne kan nurraa fudhatu hin jiru. Waadaa garuu rakkoodhaan arganne. Rakkoodhaan. Waadaa rakkoo immoo
warra rakkootu hiikkata. Rakkoo mudate furuuf tajaajilli kiraa manaa fi maallaqa keessaa ji'a lamaaf kan itti fufu ta'uunis fooyya'eera. Abbaan qabeenyaa obbo Sa'id Daamtoo deeggarsa dur taasisaa turan cinatti dargaggoota bulchiinsa magaalaa hoolotaa buufatanii jiraniif rakkoo soorata ji'a soommanaa furuuf deeggarsa taasisaniif kantiibaan bulchiinsa magaalaa hoolotaa galateeffatanii ammas deeggarsa akkasii cimee akka itti fufu gaafataniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun jalqaba irratti dubbise jechuunis konfiraansiin dhaabbatummaa 8ffaa dhaabbata Deemokiraatawaa Uummata Oromoo waxabajjii 8 irraa eegalee jalqabama jedhamee kan dubbifame waxabajjii 3 kan jedhu akka nu sirratu dhiifamaanan isin gaafadha. Abbaan taayitaa daandiiwwanii federaalaa ijaarsa piroojektota daandii haarawaa 9f kontiraaktaroota waliin waliigaltee mallatteesse. Piroojektonni kunneen waggoota 3 hanga 4 keessatti kan xumuramanii fi birrii biiliyoona 13 kan itti ba'u. Abrahaam Birroo dabalata qaba. Abbaan taayitaa daandiiwwanii federaalaa ijaarsa piroojektota daandii haaraa 9 birriin biiliyoona 3 fi miiliyoona 300 itti ba'uuf waliigaltee ijaarsaa kontiraaktaroota waliin walii mallatteessee jira. Piroojektonni daandii haaraa naannoo Oromiyaa keessa magaalaa Roobee Gaasaraa Ginniir kiiloomeetira 60 hanga kiiloomeetira 120 naannoo Oromiyaa fi naannoo Beenishaangul Gumuuz kan walitti fidu daandii Naqamtee Sogee Kaamaash Qoncoo kiiloomeetira 60 Harar Kombolcha Bombaas Ejersa Gooroo karaa Ahmad Imaam kiiloomeetira 96 naannoo Amaaratti daandii Dabaarq Zarimmaa Limaa Limoo sadarkaasaa guddisu Jihur Dannabaa Lammii Magganxayaa Gugguuftuu warra Iluu Dagooloo kiiloomeetira 74 sadarkaa fooyyessuu naannoo Amaaraa fi Tigraay kan walitti fidu Daabaat Qaraaqar Katamaa Nigus kiiloomeetira 50 naannoo Somaalitti Fiiq Hameeroo Imi kiiloomeetirri 81 hamma kiiloomeetira 200 Carartii Gooroo Baqsaa Gordomalee kiiloomeetira 102 kan ta'u waliigalamee jira. Naannoo saboota sablammootaa fi ummatoota kibbaatti daandiin Shishindaa Teeppii kiiloomeetira 76 daandiiwwan haaraa keessaayi. Kontiraaktaroonni piroojektota kanneenii 4 kontiraaktaroota biyya Chaayinaa yoo ta'an 4 kan biyya keessaati. Piroojektonni daandii haaraa hundi waggoota 3 hamma 4 keessatti xumuramu. Waliigaltee ijaarsaa daayireektarri olaanaan abbaa taayitaa daandiiwwanii federaalaa obbo Aariyaa Girmaay fi bakka bu'oonni dhaabbilee koonistirakshinii mallatteessanii jiru. Obbo Aariyaan piroojektonni kunneen akka yeroo qabameef keessatti xumuraman hoggansi naannawaa piroojektonni kunneen itti ijaaramanii fi hawaasni daangaa kabachiisuu fi beenyaa saffisiisuuf akka tumsan gaafatan. Kontiraaktaroonni waliigaltee kana mallatteessanis piroojektota waliigalan yeroo fi qulqullina hedameen akka xumuran himanii jiru. Studio Finfinneerraa oduuwwan yeroo kanaaf jennee xumurreerra kanneen hafaniif gara daamaattan isin deebisa gama keenyaan halkan nagaasaniif hawwanne. Warreen istuudiyoo Finfinnee galateeffachaa oduuwwan biratti hafan itti fufaa jijjiirama fiduuf sirna hooggansaa fi xiinsammuun tajaajiltummaa yoo guddate akka ta'etu himame. Simpooziyamiin hooggansa haaromsaa milkaa'ina misooma dinagdee itti fufsiisuuf jedhu Adaamaatti taa'ameera. Biraanuu Hailuu dabalata qaba. Akaadamiin hooggansa mootummaa naannoo Oromiyaa hooggansa yeroon gaafatu baay'inaan horachuuf hojjeta. Milkaa'ina kanaafis simpooziyamii hooggansa haaromsaa milkaa'ina misooma dinagdee itti fufiinsa qabuuf jedhu magaalaa Adaamaatti qopheesse. Simpooziyamicha irrattis hooggantoonniif ogeeyyiin qooda fudhataniiru. Waraqaawwan qorannoo hooggansa haaromsaa wal qabatus dhiyaataniiru. Haaromsi sadarkaa maalirraa akka jiru, duudhaa sirna gadaa, raawwii hooggansa haaromsaa akka biyyaatti jedhuu fi gaheen hooggansaa ajandaa qabame milkeessuu kanneen jedhan dhiyaatan. Obbo Damee Caalii fi Dr. Waggaarii Nagarii kanneen qorannoo dhiyeessan keessaayi. Hooggansi haaromsaa hawaasa dhaggeeffachaa deemuun cimina hojiin kun sadarkaa godinaaf aanatti xiqqaadhas jedhan. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti hawaasaa fi mootummaan rakkoo jiru waliin furuudhaan adeemsi inni jalqabe baay'ee gaarii ta'uusaa akka gaariittidha kan fudhanne. Hojii misoomaa keessatti rakkoolee hawaasa bukkee jiru qabatamaatti keessumaa sadarkaa gadiitti rakkoo hawaasaa furuudhaaf hojiin barbaadamee jalqabame sun galma ga'uu irratti hanqinni ammallee bal'inaan kan jiru ta'uusaa adda baasneerra. Sirni gadaa bu'uura dimokiraasii ta'e hojii hojjannuuf galteenuuf ta'uu qabas jedhan. Gadaan UNESCO irratti galmaa'eera. Galmaa'uun faayidaa takkadha. Inni itti aanu garuu faayidaa isa guddaadha. Iddii galmaa'ee booda wanti kun lafa qabatee akka hojjetuuf isarratti konfiraansii guddaa qopheessanii yaada kakkaasanii akka inni Oromiyaa, Itoophiyaa duwwaaf utuu hin ta'in biyya lafaatiif akka inni tajaajilu gochuu qaba. Maaliif waa'ee Giriikii duwwaa odeessuu hin qabnu,
waa'ee biyya alaa odeessuu hin qabnu duwwaa odeessuu hin qabnu kan keenya laaluu qabna dura. Hooggansa filachuuf sirni qindaa'an jiraachuu qaba. Haaromsa itti fufsiisuu, hawaasa dhaggeeffachuu fi hirmaachisuun milkaa'inaaf bu'uura waan ta'eef kallattii qabatamuu qabu jedha dhaamsi qorannichaa. Sirni gadaa dawaa rakkooti fuula dura hubachuu fi wal dhaggeeffachuuf beekamtii waliif kennaa deemuunis muuxannoo qindaa'uu qabu jedha. Obbo Kabbadaa Gannatii Daariktara Olaanaa Itti Aanaa Akaadamii Hooggansa Mootummaa Naannoo Oromiyaati. Jijjiirama fiduuf xiinsammuun hooggansaas murteessaadha jedhan. Hooggantoonni duratti ba'an biyya kana jijjiiruudhaaf naannoo kana jijjiiruudhaaf hawwiin isaan qabaniif kutannoon isaan qaban olaanaadha. Hawwiif kutannoo hooggantoonni olaanaa qaban kan immoo sadarkaa barbaadameen lafa qabsiisuu kan danda'amu immoo sirni hooggansa keenyaa goda amma gubbaatti kan cimu yoo ta'edha. Kana jechuun immoo xiinsammuun ittiin gara hooggansaatti dhufan tajaajiluudhaaf ta'utu irraa eegama. Hoogganaan Biiroo Pabliik Sarviisii fi Misooma Qabeenya Namaa Oromiyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa hooggansi amanamaa ta'e uummataaf hojjannaan haaromsi dafee bakka hunda ga'a jedhan. Kanaaf hunduu jijjiiramaaf of qopheessuu akka qabu dhaaman. The objective was to explore the statuses, the progresses that we have been observing over the last 1.5 years. Kaayyoon simpooziyemii kana adeemsa waggaa tokkoof walakkaa haaromsa keessatti rakkoo jiruuf kallattii agarsiisuun jijjiirama mootummaa fi uummanni barbaadu dhugoomsuudha. Jalqabbii hooggansi haaromsaa uummata dhaggeeffachuun fide cimsuun qindoominaan ogeeyyiin hooggansaa fi uummataa jijjiiramaaf hojjechuu qabna. Imala gaarii jalqabneerra waan ta'eef. Hirmaattonni simpooziyemichaa waraqaa qorannoo dhiyaate irrattis mari'ataniiru. Ejensiin carraa hojii uumuu fi wabii nyaata magaalota Oromiyaa hudhaalee gama hanqina dandeettiitiin intarpiraayizota mudachaa jiran furuuf hojjechaa akka jiru beeksise. Ejensichi intarpiraayizotaa fi qindeessitoota wiirtuleef magaalaa Ambootti leenjii kennaa jira. Gabaasni kan Girmaa Hundeetii Abdii Rabbumaatu qindeesse. Ejensiin carraa hojii uumuu wabii nyaataa Oromiyaa hudhaalee gama ijaarsa dandeettiin jiran furuuf intarpiraayizota 367 godinaalee Oromiyaa, Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa, Shawaa Kibba Lixaa fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee akkasumas magaalota jaarraa walitti dhufaniif mata duree garaagaraa sadii irratti leenjii kennee jira. Ejensii carraa hojii uumuu wabii nyaataa magaalota Oromiyaatti daayireektareetii ijaarsa dandeettii obbo Birruu Wadaajoo leenjii hubannoo uumuu kanaan rakkoowwan isaan mudatan ni furamuu jedhan. Mata dureewwan adda addaa gaggeessaa turreen ol qabatee tokko entrepreneurship irratti kan leenjiin kun kennamaa ture. Dabalataan akkamitti kastomarii isaanii akkaataatti qabachuu danda'an handle customers kan jennu kanaafi akkasumas accounting irratti qabiinsa herreega isaanii inni guddaan rakkoo naannoo sanatti jirudha waan ta'eedhaaf waliigala isaa naannee enterprise keenya kan ce'uu danda'an abbaa qabeenyummaa isaanii kan ittiin mirkanaa'uu danda'u odiitidha. Odiitti kanaaf immoo ka'umsi qabiinsa herreega isaaniiti waan ta'eef preconditionii keessatti leenjiin kun egaa mata duree sadeen kanarratti leekcharoota Oromiyaa State Universityidhaan kenname. Daayireektarri olaanaa ejensii carraa hojii uumuu wabii nyaataa magaalota Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii rakkoolee waldaalee mudatan furuuf hojjechaa jirraa jedhan. Isin duuka bu'uu isin deeggaruu kanarratti of qofaaf odoo hin taane qaamolee asirra hojjechuu danda'an kolleejjota keenya yuunivarsiitii fi godina keenya qoonneetiin godinni kun yuunivarsiitii kanatti deeggara. Waldaalee achi jiran san leenjiin haa ta'u, interpreneurshippiin haa ta'u, teknooloojiin haa ta'u, kamiinuu haa ta'u akkamitti akka walii hidhamuu danda'an kilaastara goonee jirra. Kilaastara san immoo cimsinee akka hojii keessa galan goona. Hirmaattonni leenjichaa hubannoo argannee hojiitti jijjiiruun kutannoon ni hojjennaa jedhan. Baasii itti baasan, haala meeshaa itti bitan. Meeshaan kun maaliif bahe maal bu'aa hammamii fide? Kan kana irratti illee waan fayyaduuf manaajimantiidhaan alattuu kan kana irrattis waan fayyaduuf gara fuulduraatti nu qofa osoo hin taane obbolaawwan keenya hojii dhabaan gara hojiitti dhufan duursanii leenjii kana fudhachuun isaaniif barbaachisa. Leenjii kana irratti waan baay'een baree waan hedduus na fayyadee waan hedduus duubatti deebi'ee gaafa yaadu waan hedduu irraatiin argadhe akkamittiin maamila kootti siqee akkan hojii koo babal'ifadhu akkamittiin immoo hojii uumuu akkan danda'u akkamittiin immoo akkan biizineesii koo qabachuu danda'u waan hedduun baree leenjichi baay'ee na fayyadeera. Hanqina pilaanii magaalota gurguddoo hanga giddugaleessa baadiyyaa Oromiyaa pilaanii irraa kaasee hanga raawwitti jiru furuuf qindoominaan hojjetamuu akka qabutu himame. Leenjiin dandeettii raawwachiisummaa cimsuu inistituutii kanaan kennamaa jira. Akaaluu Baqqalaa dabalata qaba.
Inistituutiin pilaanii magaalota Oromiyaa ogeessotaaf hooggantoota magaalotaaf leenjii magaalaa Adaamaatti kennaa jira. Pilaaniin magaalota gurguddoo hanga giddugala baadiyyaa Oromiyaatti hojjetamaa jiran. Qophii pilaanii irraa kaasee hanga raawwiitti hanqina akka qaban adda ba'uusaatti leenjii kana irratti kan ibsame. Kanaaf immoo maddi jedhu ogeessa pilaanii magaalaa kan ta'an obbo Margaa Olqabaan qindoominaan hojjechuu dhabuu ogeessotaaf raawwattoota keessumaa immoo hooggansa magaalaa akka ta'edha kan ibsan. Kun immoo rakkoof hawaasa saaxilu kaasan. Daandiin magaalaa keessa jiru dhiphachuurraan kan ka'e tiraafikni naannoo sana jiru rakkoo balaa lubbuullee geessisaa qaqqabsiisaa kan jiru haalli qulqullinni naannoos haaluma wal fakkaatuun dhimmoonni magariisa magaalaa faanaan wal qabatanii jiran iddoowwan bashannanaa dhabuun bakka oolmaa dargaggoo bakka bashannanuu dhabuun kun rakkoolee hawaasummaas dinagdee irrattis qaqqabsiisaa kan jiru. Rakkoo kana maqsuuf furmaanni hawaasa naannoo hirmaachisuun ogeessas ta'e hooggansi qindoominaan hojjechuu akka gaafatu ibsan. Inistituutiin pilaanii magaalota Oromiyaa bara kana magaalaa Adaamaaf pilaanii caasawaa hojjetee kennee jira. Leenjii kana irratti kan hirmaatan kantiibaan magaalaa Adaamaa Aadde Ilfineech Ba'ichaan pilaanii hojjetame kana hojiirra oolchuuf rakkoo qindoominaa jiru furuuf ni hojjenna jedhan. Hooggansi sadarkaadhaan jirrus pilaanii beeknee ogeessa faana walqixa hoogganuudhaaf carraaquun nurra jiraata. Inistituutiin pilaanii magaalota Oromiyaa 664 tajaajila kenna kan jedhan daayireektarri olaanaan inistituutichaa Dr. Daadhii Wadaajoon rakkoon dhaqqabummaa dandeettiin raawwachiistummaa fi hanqinni meeshaalee ammayyaa ragaan ittiin walitti qabaman jiraatu. Rakkoon seeraan alummaas akka jiru kaasan. Pilaaniin hojjetamee magaala tokkoon seera ta'ee bakka jirutti pilaanii san cabsuudhaan qaamoleen adda addaa faayidaa adda addaa qonnaan bulaa keenyas ta'u gomogoo irraa lafa seeraan alaan bitachuudhaan kan ammoo bulchiinsi magaalatis qaamoleen achi jiran itti dhiyeenyaan magaala san bulchan hordoffiif to'annaa gochuu dadhabuu isaatiin magaalonni keenya kan pilaaniin bulan hin fakkaatan. Kun diiteeyil irratti mari'annee waan sirreessuu qabnudha. Kana magaalota shaniif pilaaniin caasawaa hojjetamaa akka jirus kaasaniiru. Pilaaniin caasawaan kun kan hojjetamuuf magaalota 5tu jira. Magaalota 5 kun kan Asallaa haala gaariidhaan uummanni sirratti mari'atee hooggansi sirratti mari'atee deemaa jira. Kan Roobeetis haala gaariidhaan kan deemaa jiru. Kan Sabbataatis haala gaariidhaan raawwii gaarii kan qabudha. Akka magaalota immoo xixiqqootitti kaartaa bu'uuraa kan hojjennuuf magaalota 137 qabna. Kunis yoo laallu magaalaa parsantii naannoo 95 ol bira geenyee hojjetamee jira. Qabeenya bosona uumaa Oromiyaan qabdu harka muraasa qofatu hirmaannaa hawaasaatiin eegamaa jira. Bakka hafan irratti uummata gurmeessuun bulchiinsa bosona itti fufiinsa qabu diriirsuuf hojjechaa akka jiru sagantaa Red Plus Oromiyaa beeksiseera. Yeroon Toleeraatu qindeesse. Lafa Oromiyaan qabdu keessaa hektaarri miliyoona 8,700 ta'u bosonaan uwwifamee jira. Bosonni kun madaallii uumamaa eeguun kaarboonii ukkaamsaa rakkoo jijjiirama qilleensaa fidu hir'isaa jira. Eegumsii fi kunuunsi qabeenya bosonaa kun bakka jiraattota bosonaa hirmaachisetti bu'aa argamsiiseera. Godina Lubbaaboor aanaallee bosona uumamaa Sagataa keessatti argamna. Bosonni uumamaa kun hektaara 2,681 bal'ata. Qonnaan bultoonni 196 ta'an bosona kana keessa jiraatan waldaadhaan gurmaa'anii bosona kana eegaa jiru. Bosona irraa fayyadamuu malee bosona mancaa illee bakka buusuun hin jiru ture. Erga waldaadhaan ijaaramnee buufata biqiltuu mataa kan keenyaa banannee waggoota 3-4 fi hojjechaa turre lafumallee ufuma taatiin qullaa ta'ee argame bosona bakka buusuu misoomsuu inni jiru immoo akkuma inni jirutti itti fufutaayisuudhaa fi buna bosona keessaa argamu garuu kallattii bosona miineen itti fayyadamuutu jira jechuudha. Hubannaan nuyi arganne inni guddaan isaa bosona kana eeguudhaanii kunuunsuudhaanii bu'aa adda addaa keessaa akka argannu nu taasiseera. Oomisha adda addaa jalatti oomishuudhaanii kanneen akka bunaa keessaa kanneen ogoo kanneen akka tonjoo jalaa fayyadamuudhaanii bu'aa garaagaraa nuuf kenneera inneetu yaadna. Hubannoo fi ulfinni jiraattonni gurmaa'an bosonaaf qabanis dabaleera. Bosona malee jiraachuu hin dandeenyu. Bosonni kun uffata keenya jireenya keenya jenneetiyyuu
iddoo guddaatti ilaallee jirra jechuudha. Uwwisa bosonaa godinni Lubbaaboor qabdu hektaara 645 keessaa bulchiinsa bosonaa hirmaachisaa ta'een eegamaa kan jiru harka 27 qofadha. Bosonni harki 73 hafe jiraattota bosonaa gurmaan dhabuu isaatiin mancaatiif saaxilamee jira. Baataayitaa eegumsa naannoo bosonaaf jijjiirama qilleensaa Oromiyaa jalatti uwwisa bosona naannichaa dabaluuf hojjetaa kan jiru sagantaa Red Plus Oromiyaa iddoowwan hafan irratti jiraattota bosonaa gurmeessuuf hojjetaa jira. Sagantaa Red Plus Oromiyaa irratti mancaatii bosonaa xiqqeessuu keessatti hojii lamatu hojjetama. Tokko oddoo bosonni irraa manca'ee deebisanii bosonoomsuudha. Isa kana hojii raawwatamu biqiltuuwwan gosa garaagaraa sanyii isaanii kennuufiidhaan biqiltuun akka qophaa'u deeggarsa ogummaa fi faayinaansii taasisuudhaan lafa bosonni irraa manca'etti deebisanii bosona akka dhaaban taasisuudha. Iddoo bosonni uumamaa jirutti immoo hafteewwan bosonni uumamaa jirutti hawaasa naannoo bosonaa jiraatu sana waldaadhaan gurmeessanii akka isaan bosona eegan kunuunsan wantoota bosona keessa uumamaan jiran immoo irraa fayyadaman taasisuu jechuudha. Bosonni abbootii irraa dhaalames ulfinaan eegamee dhalootatti akka darbuuf kutannoon waldaa jiraattota bosonaa ijaaraman qabanis abdachiisaadha. Bosonni kan keenya kan nu dhaalle hakayyoo waabilee keenya irraa achuma gaafa dhufanu bosona kana akkaataa jirti eeganu daangaadhaan eeggatu jirri kobboo jedhame akka aadaatti kobboodhaan eegama. Gaafa sanaa namillee yoo deeme kobboo namaa keessa kan nama tokko keessaa iddalleen kutu eeyyama malee. Akka sanatti eegamaa ture iddallee idda manaan ijaarratullee kutachuudhaaf eeyyamsiifata jechuudha. Achirraa dhaallan arras immoo nuti akka sanattis eegnee dhaloota dhufuun gahuudhaaf eegaa jirra jechuudha. Sagantaa Red Plusiitiin illee gandoonni osoo hin gurmaa'in hafanii jiranu dabalataan irratti ijaaramanii waldaaleen kun hunda'aniitiyyuu jechuudha. Sagantaa Red Plus kana hojiirra oolchuudhaaf wanti itti deemamaa jiru jechuudha gama mootummaatiinis. Gabaasa OBN'if qophaa'eef yeroon toleeraa godina Lubbaaboor Mattuurraa. Yuunivarsiitiin Odaa Bultum hojii baruu fi barsiisuun cinatti tajaajila hawaasa naannootiif kennaa jirutti gammaduu dubartoonni himan. Dubartoota harka qalleeyyii aanaa cirootiif yuunivarsiitichi sanyii filatamaa lukkuu nyaata waliin bilisaan kenne. Muhammad Usmaan Faleena qaba. Yuunivarsiitiin Odaa Bultum hojii baruu barsiisuu madditti tajaajila hawaasa naannoo irratti hirmaachaati jira. Dubartoota hojii barmaatii haati malee kittaanaa irratti hirmaachaa turanii fi dubartoota harka qalleeyyii aanaa cirootiif haalatti fayyadamaa fi hormaata lukkuu irratti leenjii hubannoo cimsu kanneen sanyii filatamaa lukkuu nyaata ji'a 3 hanga oomisha qilleetiif ga'anitti ga'uuf manneen lukkuun tun tajaajilawwan adda addaa keessatti argachuudhaaf mijaa'e waliin bilisaan kenneefiiti jira. Dubartoonni gurmaa'anii fayyadamoo carraa kanaa ta'anis hubannoon nuu laatamee lukkuunis haala kanaan bilisaan nu dhiyaachuutti gammanneeti jirra. Bu'aa caalu galmeeffanneeti warreen biraatiifis fakkeenya ta'uudhaan ifaajee yuunivarsiitichaa milkiidhaan geenya jaan. Yuunivarsiitii Odaa Bultum keenya nu tajaajilaa jira. Lukkuu bilisaan nu kannee nyaata lukkuullee nu kannanii irratti leenjii fudhannee bu'aa jijjiiruudhaaf akkuma inni gargaara kanatti waan leenjinee fi waan nu kannan bu'aa jijjiirree fakkii biyyaa ta'uu qabna. Namni biroollee luboota irraa nurraa laallatee haala nurraa jijjiiramutti gadi hordofaa deeman. Yuunivarsiitii irraa waan gaariin baradhee jechuudha. Nu yaadeeti hiyyumarraa karaa fooyyuu nuti nu jijjiiree jira jechuudha. Waan nuti goddaatii qabnuuf laalee qofaatii irraa ol kaasee waan takka bu'aa guddaa nu godhuudhaaf nu jijjiiruudhaaf yuunivarsiitiin keenya kun deeggarsa nu godhuudhaaf nu bira dhaabbatee jechuudha. Bakka buutuun itti gaafatamtuu dhimma dubartootaa fi daa'immanii godina Harargee lixaa aadde Shamsii Xahaa yuunivarsiitiin dubartoota hirkattummaa diinagdee jalaa baasuudhaaf hojii hojjetamaadhaa jiru tumsee deeggarsi kanneen kaka'umsaa fi abdii guddaa nutti horee jiran. Dubartoonni keenya humna diinagdee isaanii akka cimsaniif carraan har'a nu kenname kun waan guddaan isinirraa akka eeggamu beeytanii dubartoota kaaniifillee carraa uumame kan itti deemuu akka qabdan. Yuunivarsiitii Odaa Bultumitti daayirektarri qorannoowwanii fi tajaajila uummataa gargaaraa Piroofeesara Alamaayyoo Bayyanaa yuunivarsiitichi hojiiwwan tajaajila hawaasaa idilee Suudaanii qorannoodhaan deeggaree hojjeta jiran. Yuunivarsiitii tokko yuunivarsiitii kan taasisu uummata yoo tajaajiledha. Dubartoota abbaa warraa hin qabne kan ofii mana hoogganan ijoollee kan qaban qabeenya kan hin qabne nama 30 akka aanaa cirootti filannee leenjii isaaniif kennine lukkuu 300 nyaata lukkuu baatii 3 wajjin hanga isheen killee buusutti mana lukkuu 7 wajjin waldaadhaan ijaarree jijjiirama isaanii kana ilaalaa akka deemnuudhaaf hojii akkasiitti kan hojjechaa jiru jechuudha. Itti aanaa pireezidaantiin dhimma barnootaa fi qorannoowwan yuunivarsiitii Odaa Bultum Dr. Yaqiin Ahmad yuunivarsiitiin tajaajila hawaasaa qorannoon deeggarame gama hundaa cimsuudhaan duula hiyyummaa irratti taasifamu deeggaruuf hojjeta jiran. Hiyyummaa dhabamsiisuuf duula taasifamaa jiru tumsuuf yuunivarsiitiin Odaa Bultum karaalee garaagaraa hawaasni irratti hirmaatu diriirsuun jiruu fi jireenya uummata keenyaa itti fufiinsaan fooyyessuuf qaamolee garaagaraa waliin cimee kan hojjetu ta'a.
Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinneetti jiraattonni aanaa muloo riqaaleen hojjetamanii fi daandiin suphamuu dhabuun rakkoo hawaas diinagdeef nu saaxilaa jiraa jedhan. Rakkoo kana furuuf hojjetamaa jiraachuu abbaan taayitaa daandiiwwanii Oromiyaa beeksiseera. Amma Hageetaachoo dabalata qaba. Waggoottan shanan darbanitti aanaa mulootti sagantaa walga'iinsa daandii baadiyyaatiin gandoolee naannichaa wal qunnamanii jiraattonnis daandii hojjetameen fayyadamoo ta'aniiru. Yaa ta'u malee daandiiwwan hojjetaman kanneen irratti riqaaleen gurguddoo hojjetamuu dhabuun hawaasa gandoolee baadiyyaa aanaa muloo komachiiseera. Keessattuu riqaaleen gurguddoo kanneen akka laga Boolee, Jaarsoo fi Leemman jedhaman irratti hojjetamuu dhabuun rakkoo hawaasa dinagdeef nu saaxilaa jira jedhan jiraattonni aanaa muloo dubbisne. Daldalli kun baay'ee miidhaa nama lubbuun namaa namni hangana hin jenne lubbuun nama irratti darbaa ture. Dubartii deessuun tokkoffaa mana yaalaa kana hoggaa deemtu, kellaa fayyaa kana hoggaa deemtu, sireedhaan baannee deemna. Siree san irratti ganna baay'ee cinqatti guddaan nurra jira. Sababa dildila kanaatti ambulaansiin garaa nu ceetus hin qabdu. Ganna irra gararraa immoo cinqii guddaadha qabna. Daandiin gamaa gamanatti bee malee kan nu nyaachatoo jiru laga kana waan ta'eef kan irra deemnu muka. Barsiisan karaa ganna nutti ce'uu hin qabu. Xiqimtiidha kan dhufeetu nu bira dhufu. Barataan keenya ji'a tokko ji'a lama jalaa gubata. Laga bishaan kanaa jechuun sababa riqicha kanaatiin dhumaatoo jirra. Haaromsa duras haaromsa boodas godina gaafanne Oromiyaadha. Oromiyaa yoo gaafanne federaalatu hojjetaa nuun jedha. Daandiiwwan sagantaa walga'iinsa daandii baadiyyaatiin hojjetamanis waan hin suphamneef caccabanii tajaajila geejibaa gufachiisaa jiru jedhaniiru. Eessa ka'eetti hojii eegalu? Gimboota 30 sanee keessa gaafa isaan dhufanii too eegalan bishaan dhufe roobni dhufe. Hin hojjetamu akka sottafa. Daandiin kun amma kun sammuna naqneedhanii ashawaatti naqanii ani itti naqan biyyee bichaadha. Xinnuma roobe taadhaan nu mucucaata. Yeroo darbe amma addaanuu kunneen turre yeroo roobe hin mucucaata. Kana malees daandiin Burraayyuu Muloo gara sadarkaa aspaaltiitti akka ol guddatu waadaan nuuf galame hin milkoofne itti yaadamuu qabaa jedhan. Aspaaltii isin hojjennedhanii bara 2007 namoonni filataman sadarkaa federaalaattis namni filate sadarkaa naannoottis namni filataman waadaa nu galanii turanii yaa ta'utu amma itti waada sun nu deebuu hin dandeenye. Suphaa daandii riqaalee sadarkaa naannoo Oromiyaatti hojjetamuu qaban hojjetamanii hawaasni akka irraa fayyadamu gochuuf qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin qindoominaan hojjetamaa jiraachuu immoo bulchaan aanaa muloo obbo Alamuu Haayiluu himaniiru. Nutis immoo uummata bakka buunee iddoo kana mootummaa fi uummata gidduu jirra. Uummata bakka buunee gaafii kana gaafachaatii jirra jechuudha. Abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaas dhaqnee gaafannee jirra. Riqaalee godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti baasii birrii miliyoona 700 fi miliyoona 11 hojjetamaa jiran 213 keessaa kan aanaa muloo tokko hojiin isaa eegalameera. Kan hafan lamaan immoo karoora ittaanu keessatti ni hojjetamu jedhan hoogganaan abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaa Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaa. Kan mul'oo laga Leemman kan jennu kun jalqabeera. Bajetii isaa gara miliyoona 7.6 30% isaa kun advaansiif kan ta'u jechuudha. Hojii keessa galamu ta'eeti kan jiru kun. Kan biraan isa 197 sana keessa hin galle. Qorannaa isaanii immoo gadi bal'inaan waggaa 2021 fudhannee kan qulqulleeffannee deemnu karaa keessa galee hojjetamaa jira. Kan aanaa muloo dabalatee Oromiyaatti daandiin kiiloomeetira 5,200 ol baasii birrii miliyoona 100 fi miliyoona 63 suphamaa jiraachuus himaniiru. Daandiin Burraayyuu Muloo gara sadarkaa aspaaltiitti akka ol guddatu waadaan armaan dura galame karooran kan hin deeggaramne waan ta'eefis bara karoora guddinaa fi jijjiirama bu'uuraa sadaffaatti akka hojjetamu karoora keessatti ni qabamaa jedhan. Daandiin Burraayyuutii gara Muloo deemu sun waadaa galame malee hojii keessa hin galamneef kaagataa lammaffaa keessa kanatti galee hin jiru. Kaagataa sadaffaa jennee kan yaaddu haalduree tokko mijeessinee gaaffii uummata dhiyeessinu biraas qabu nuti tamanneerraa kan qulqulleeffannee guutuu keessa karoora keessa hin galfannaa jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan OBN sagalee uummataati oduu maddeen alaa isinitti hima. Waraanni Raashiyaa Siiriyaa ganda Zardaanaatti boombii darbeen namoonni 44 du'an. Xiyyaarri waraana Raashiyaa daa'imman 6 fi lammiilee Siiriyaa 38 galaafatiin wal qabatee lubbuu baraartonni hojii baraaruu itti fufanii jiru. Lubbuu baraartonni akka jedhanitti daa'imman 6 fi dubartoonni 11 kan galaafataman yoo ta'u lammiileen biyyattii 60 immoo madaaniiru. Baay'inni namoota madaanis dabaluu danda'a jedhameera. Gareen lubbuu baraartotaa akka jedhanitti balichi kan mudate iddoo gabaa masjiidni jirutti wayitaa hordoftoonni amantii Islaamaa
sagadaa jiranitti raayyaan ittisa biyyaa Raashiyaa dhimmicha keessaa harka hin qabu jechuun haalaniiru. Erga Raashiyaa Tarkii fi Iraan balaa naannoo kanatti mudatu hir'isuuf hojii eegumsaa gochuu eegalanii dhiyeenya kanatti balaan akkanaan raawwatamee hin beeku. Naannooma kanatti loltoonnii fi lammiileen biyyattii hedduun qe'ee irraa buqqa'uun kaampii buqqaatotaa keessa qubataniiru jechuun Aljaziraatu gabaase. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabannee kanneen turanii waan nu daawwattaniif ulfaadha.